Wanni asi fide hin jiru, waan asi fide amma si hime. Ati maali? Jaalallee tiyyaami, obboleettii tiyyaami isheen waan san irra darbe waan feete siin haa jettu keessaan dubbadhu. Qaanfattu ta'e laal, maqaa kee si qaanfachuu irratti yoo ka qaanfattu ta'e deebisi waan feete godhi. Kalaas ammarraa Maal jechuun maalidha? Kan saayidii biraan maqaa dubbatin ammaati. maalidha? Saayidii biraa wanni asi fide waan feete siin haa jettu keessaan dubbadhu. Asirra maal kiyyaan kaasin, asirra maal kiyyaan kaasin, wanni isii waa'ee kan kee kaastu hin jiru, wanni isii waa'ee kan kee kaastu. Ati illee Keessaa illee wanta ani si dubbadhuuf hin jiru. Ani itti himu jira. Dhimma qabdu dhimma bakkee biraatti keessaan ittiin ture asirra waa'ee kan kee haasoftee hin beektu mucayyoon No, tun. Kaastee hin keessaan beektu. nuumaa walitti hin qabnu si galee. Maal jettee badaa kee dubbatte mee naa himi? Maal jettee badaa kee dubbatte Fatisha, naa baate? Fatisha, please, please. Si hooggadha dhiisi dhaabi mee atisi. Salaamu alaikum warra as jala jirtan hundi keessan. Waalaikum salaam. Uummata asumaanuu fooloo gannuu qabaa mee adhumaa eeganuu argitan Baga naga duraan. jiraattan akkam fayyaa keessanii. Mee akka kiyyatti jechuudha otoo ajandaa Duraan duraa iyyuu mul'achuu jenneerra fooloo qaqqabaa Mee dubbii kana qabbaneessuuf yaala amma. Maaliif wanti kun gaarummaadhaan dhufee dhufee dhumarraa gara biraatti deemuuf deema waan ta'eef kanaaf dubbii kana gabaabsaati. Gabaabsii amma asirra naannoo uffachi Arafaatti kiyya. Yoo asirraa baate asirraa bahi, yoo asirraa hin bahu jette asirra teettee waan feetaa osoo hin dandeette. Amma sa'aatii kana asirraa bahi. Daraartuu. Fatisha, Amma sa'aatii Fatisha qoy qoy. Fatisha qoy mee daqiiqaa 5 daqiiqaa 5 kana keessa asirraa bahi qoy laayivii kanarra. Fatisha Daraartuu qoy. siin jedhaa jira. Yoo Daraartuu daqiiqaa Daree. Okay, dareen baatee kalaas gaariidha iyyuu. Anillee simaanii bahi jechuu ni barbaada. Dhufaa. Maali baa? Maarree ofaatu miti maa deemu sun. Naan galle ani xaabiyaan natti ofartu. Kabajaa jira kabajuu jaalala na fakkaata. Dubaay sanii sila kitaaba wayii bitatte. Waliin qalaaqala. Xaabiyaan ati ofartu kun naan galle. Jaalala ati naa qabdu kabajaa na fakkaate rabbuma irratti si dhiise onnee tiyya madeessitee jirta. Ee xaabiyaa qalaaqarartu. Dawa si akini Dr. Maryam Abshir si bira jirti. Down down. Down down. Down down jedha hundi keessanuu bakka keessaa bahu. Wallahi down doofati. Ma kana oofta. Warabbal. Habibi Walaa qabu. isii maamin maali jinni Wallahi la'abi. Osoo hin bilisoomin down down wayiitu hin jirtu. Ah? Bilisoomuuf. Bilisummaa booda down down ka jennu down amma qabsoon kama qabsoon ganaadha ganaa amma eegalle down down. Qabsooyne nuti qabsooyneeti. Ah. Qabsoonee firii qabsoo agarree Yookiin immoo moosistaame. Ah ah. Qabsoota gaggeessatti seente wayinni moota wayinni moosistaa bar. Ati kam taate ree? Immoo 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 amte down down ka jettu. Rakkoon qabu kabajaatti na kabajuu jaalala na fakkaate. Kana oofti. Xaabiyaan ati ofaartu kun naan galle. Silaan waan hin barbaadu sirraa argachuu baadhee sii miti kan sirra bareedu dofta. Ah? Xaabiyaa qalaqalu jira. Wayyoo kaa. Rakkanne kami jiraan. Rakkanne maal jetta naan galle ifa naa godhe. Rakkanne. Rakkanne. Kabajaan tee jaalala fakkaattee onnee na hatte jette hoolaan dhageessaa gurra hin qabu. Kana oofti. Sirra maal beeka kun nageemmoo jaalallee fi jinni haasa'u malee. Eh? Hoolaa shabakaa qabu ettisiin. Hoolaa shabakaa qabu maal beeku. Maal jechuun walaa qabannu warra koo warra as jalaa tufuzoo walaa qabannu. Hola walaa qabannu warra koomentii as jalaa. Oh. Oi. Dhugumaa ishii jaalala moo kabajaa feeta? An jaalalaan Asraat Jaalalan fedhaa? Burji Khaliifaa siida jedhee sii dawwalaa olee silkii na jalaa kaasuu diddeemi kaleessi. Amma wal ilaal fatii down down. La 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 la. No no. Down down wayiitu hin jiru. Daawunii siinsi eessaa fidde kana? Down down wayiitu hin jiru. Eega jala irraa geeffatte down down wayiitu hin jiru Habiibti taragaaga'ee qalbii akkasii hin jiru. Down down ganaa qabsoo amma itti jirra qabsoo amma seenaa. Daawunii nu Ajaa'iba kana. jaalarra irratti hin dhageenye boonu Ah ah. gabrummaadha malee. Isiin Maal maal taatu? godhatan? Abshir abshir. Abshiree wallahi. Abshiriidha malee daawuniin hin taatu. Dhageesse? Waan jiruun abshir abshir jechuu qabna malee. Fatisha. Rakkoo utuuf rakkoo. Ha? Fatisha. Wayi waa rakkannee Oromoo. Rakkoon xiqqoon qabdi. Tawaraa kattantu guddoon. Ka gubbaa keessaan bareedu. Galatoomi lubbuyyee. Galatoomi. Galata badi cal jeena dhaggeeffadhu seeraan callisi. Qadaati. Lubbiyyee kiyya. Wayyee. Lubbuu tokkichaa kiyya. Tokkicha qixxee kumaa. Maal siinaa joochachiisitti xiqqaata lubbuu maal si madaalu. Duniyaa tiyya. Hingaa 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 hingaa. Salaam alaikum. Gibira narraa kafaltaa? Lubbiyyee. Wayyee. Fatishaa kiyya. Wallaahi dhugaa rabbii agartee misilaa akka keetii kun heddummaatee bareeda ture beektaa? Hin jira baay'ee jira wallahi. Hin jiru. Jiraachuu dhiisii ganallee hin dhalatu na amani. Wallahi baay'ee jira. Na bareedda garuu na qofa moo namoota bareedda isaa? Suma qofa. I don't know. I don't know. Ani sitti ol baafadhe malee shabara meeqa kas duubaa bahu jiru qofan qabduuti. Arafo. Dubbiyyee. Wayyee manni namallee hirribni nu qabe yaada. Sani ani hin beeku ati hin beektu taphochuun beektu murteessaan rabbii beektaa lubbiyyee kiyya. Kami waan xaabiyaati hasaartu naan galle ammas keessummoota Lubbu kana hin jedha. burtukaane, lubbu bashashaqe, lubbu bishaane, lubbu burtukaane, lubbu faanta, lubbu kooka. Gara laafisa kiyya. Walaa qabeen. Gara laafisa kiyya. Eh. Gara laafaa kiyya. Fati. Obboleessa. Salaam alaikum. Walaa kabajnu. Lubbu bashashaqeeyyee. Wayyeyyee. Bashashaqaa inshallah. Waa mara kiyya ifaa jiruu tiyyaa jaalala naa kanneen fudhachuu kiyya lubbuyyee kiyya. Kasongo yeye. Bambarii nengaa. Kasongo bana bo. Walaa kabajnu. Laalaan seera sitti haasa'u. Mana jalaa qabda. Mana jalaa qabda reeyaa. Lubbuyyee kiyya. Waan isin jettu dhagahin jedhaa maallaqa taarifaatu hin kafalle. Heerumee jire heerumee. Durumaa qabu malee heerumee. Okay, bakka bareeda. Bar dhugaa dubbattanii waan namatti toltaniif. Wallaahi dubrummaan hin qabu malee dubrummaan gamataa kanarra na galte laa. Arra gaa'e waraaban wallaahi nu waraaban arra. Oromoo waraaba waan biraan beektaniiti. Uummata wajji haasa waraabaa gadhiisa. Nuti maatiin teenya nu beekti akka nuti dubartii jabduu taane nu beekan malee. Waraabaa fatiin obboleessa keenyaarallee borullee itti heerumnaa ufatitti bakka takkatti afran san fuudha fatiin. Ana ni fuudhaa, lubbuyyee ni fuudhaa, safari ni fuudhaa jechuudha. Inaaf Oromoon tun barri inaaf malee silaa. Maali abdiyyaa akkanan goggoratin nyaaraan akkanan godhin naafati wal fuudha. Maali? Isatti ergu tokkuma keessaa qabatu haa. Anfatiin kun garaa an nama garaa laafutti ni heeruman abdiyyatti heeruma. Wallaahi abdii anaafati ulii lubbu lubbuudha. Qaba inni ni qaba. Ni qabdaa? Hin qabu. Hin qabda. Hin qabu. Oi. Lammaffoo. Lammaffaa. Lammaffaa na fuudhi bakka. Lammaffaa. Mircaan hin jiru. Laala jaartii teetii meeshaa hin dhiqaa manarraa tolchaa. Suma ijaan agaruuf. Waasaa Wallaahi, waan wallaahi. bakka isin fuudha akkam. Wallaahi meeshaa hin dhiqaa fi Boodanii tumti huccuu hin wallaahi dhiqaa hanguma fi heerumtu akkana godhatti malee boodanii tumti. Eebanne jaartii wayii tumtaa boodu. Intum haarsii ta'e hin dhiqaa waa hunda tartiiba siif hin godhaa. Ansitti himeetiin jira abdiyyee boodanii tumti hanga heerumtu akkana godhatti. Hanga San booda isii bira guyyaa 2 bultaa anna bira guyyaa 4 bultaa. Ay atomaa si bira guyyaa. Loogidha ka haram haram. Haram. Sadi maaliif kan kee Kana dabarsite? oofta kun kana oofta. Bakka asee sadi godhi bakka Ati asee sadi maaliif godhi. biras dabarsaree Biran dabarsite dhuga dhuga biran dabarsite. Atummaan anaa hayyamnaan awwaan fadhanii hin godhaa jechuudha. Lubbuu namaatti hin dhufin malee waa fadhe irra jedhee bira qota. Atummaan naa hayyame. Hanga hanguma sitti hin heerumne akkana godhatti booda laal garagaluu teessa. Dhugaa rabbi ani silaafatuma kana jaaladhaa bara. Abdiyyeetti jira bara. Banne. Akka qalbiin fatii irra jirtan hun beeka beeyta. La ani jidiyya fatii irra jirti. Jidiyya xixiqqishoon tun fatii irra jirti. Gizee fatiin takka tarkaanfate akkana jeetiin laala bar maashaallaa irraa jiru jira. Warri kiyyaa dhalaan dilaa jira. Maashaallaa irraa jaa fatii irraa. Obbolummaa miiri obbolummaan hin dheeratti argitee obbolummaan hin dheeratti. Wallaahi fatii keenya ani laa gizee ati kana akka tarkaanfate. Way fatii numa jaa irra numa dhaqa. Namni akka kiyyaa dilaa jira. Wallaahi dilaa jira. Jaalala jechaan jaalala obbolummaa waan ga'eef hin jiruuf zamana kana Biyya beektaa. lammaffaatti an. Jaalala obbolummaa. Laa laa obbolummaa san keessa. Ani jaalala obbolummaatiin jaalala. Laa laa an silaa wal dhungannee ilma fadha. Ay. Akkana dhugaa himate. Akkana dhugaa himate. Wallaahi ni fadha. Ana amma silaa fatiin siin fuudhaa fatiin jeemu wara balkaa baaniin dhufa. Hin jenne. Goobas bakka. Wallaahi fatiin siin fuudhaa jennaan. Wallaahi fatiin siin fuudha jennaan maatii xiyyaanaatti hima malee atuutti himtu kunoo kana harkadhee jeemaan. Dhugaa hima akka kiyyaa kanatti. Dhiisi anas si fuudha. Dhiisan fuudhanii. Yalla. Isinitti haa tolu eegna dabarsi. Ati deemi ati deemu deemu anaa as taa'ati. Walaa kabajnu. Akka ati fakkaattu si argite. Sitti nafi. Hin jaaladha. Yaa manni ma manni qullaa seetiin si'a mastaawwatii lallaqaa fakkaata. Silaa waan diddibatanii hin jaaladhu ani rabbiin kiyya roormaana keessi kiyya qulqulluu gubbaa kiyya qulqulluu baqa duubaa keessa nama qulqulluu jechuudha. Tufin tuftaa. Tufin tuftaan tufne hafeera. Akaaf hin jiru. Deemuu yaada nagaan bulu ishee galgala boruu walitti deebina. Akkam si goggodhaa jira qoy. Dhugaa rabbii gajeeti kanaan jettu hayi akkana akkam na goggodha obboleessa akkam na goggodhaa sin jee. Akkam si goggodhu jira. Akka na goggodhu na laaltee na nagartu. Mana ooftaam. Kuatnya argata Dubara wayii tokko si ilaalu. Salaam alaikum. Akkaan siin jee wallaahi laazii waan tokko sitti himu. Garuu serious ta'e sitti haasaa hanga qallanne dhugaan dhugaa qaba see galee nuti warri Hararge afaan tokkuma beeyna. Shamara Hararge.